Guddadhee jedhee qalama malee huqqataan hin qalamu jedhan didan ishee. Sorry. Ishee. Yoom deemtan Turkii amma yoomi yoomi guyyaan isin Turkii deemtan guyyaa kami? Laalii bube namitti inti engadda Turkii deemtan nama qalan jette dhugaa rabbi nama qalan jedhanii rabbi nama qalan jedhan. Biyya koo amma dhugaa inni asitti himu maali? Dheengadda mana hakimiin deeme beektaa? Mana hakimii dhaqee jennaan Itoophiyaadhuma keessatti obboleessoo jedhan tiruu miti jedhan. Tiruma tiruudhuma ittiin jiraattu iyyuu ati kan nama lamaa qabda naan jedhan. Tiruun kee kan nama lamaati jedhan. Maashaallah. Ani siin jee bar jinnii Kaayiroo keessatti si qabdatu Itoophiyaa keenya si dhiifte galata rabbii gooftaa kee. Ishee jiru. Sukkaaras sukkaaras hin qabduu jedhan. Alhamdulillah rabbil alamin. Dhukkubfattee hin beektu naan jedhan. Maalan godha gaashi? Na keessaa badee du'aayiidhaan. Mee lubbuu du'aayii du'aayii si dhaqqabe du'aayii si dhaqqabe ani bar aduma duraatu siin jee jinniin Kaayiroo keessatti ijoollee teenya qabde gaafa Itoophiyaa galte hin dhiifte. Wof. An bara jireenya kootiitti ga'e shawaa keessaa tokko yoon hin fuudhin an abbaan koo nan dhalchine qabadhu tokko I jedhe. love you. Anuma Bara fuudhu. jireenya kootii immoo yoon si Anuma dagadhe. anuu jira. Shawaa keessa anuu jira. Mubee sitti himu waan tokko sitti himu. Qoy viidiyoo Dhugaa kennaa dhufe. rabbi Mubee gaafa mubee waan tokko gaafa tokko na dhukkubee lubbu gaafa tokko na Puucharii dhukkubee irra na taa'i maalo. dhukkubee. Puucharii irra taa'i. Na dhaggeeffadhu siin jedhe na dhaggeeffadhu. Na dhaggeeffadhu. Viidiyoo ati asli hojii yeroo taasifte hin beeku tapha beellamaa naa qabaa jette. Maa itti gochuufii siin jennaan dhugaa rabbi dhugaa rabbi taphadhee mubaarakii kennuufii jette. Dhugaa warra birrii meeqa naa kennee ol ati naa kenniteetta. Umrii Dhugaa kiyya siin rabbi. dagadhu. Shawaa Lubbuun immoo si'a baasee irratti ijoollee kenne yeroo shawaa sanaan. ijoollee shawaa jaallattanii jibbitanii foon haadha kooti jechuudha. Yoo tolaan diddan lolaan tokko argisee keessa jimmaan galchee jennaan jimminiif shawaan yoo barbaadan wal fixu malee jechuudha. Inni dhiisu shawaa. Inni dhiisu shawaa nan fuudha wallaahi shawaa nan soddomaan. Wayyoo Simutti simutti dhugaa rabbi anuu siifan kenna dhugaa rabbi. Ani bari sobu bube ani sobu dhugaa rabbi ani sobu. Wallaahi shawaa nan fuudha. Kiyyaa boona. Boona baale. Muniira wallahi As wallahi jala isin baatii takka irraanfadhe guutuu taa'uun akkaawuntii qaba waan yaani hin maal beeku bar. jechuun nurraa dhiisi boo. Galata Wallahi akkana isin kana. ammaa gadi tuqee ilaalee si beeke malee ani hin irraanfadhe Muniira. Wallaahi jedhe Ni wallaahi. hin beeku Bora wallahi baay'ee akkaawuntii kan kee. Shawaa. Wallaahi Si ta'a. dhageessa Hin mul'atu. ijoollee Hin shawaa mul'atu rabbii dhiifama. finfinnee keessa jiraanne. Dhiifamaadha siin kee. Hayyee gaa. Shawaa rabbii nan finfinnee keessa Mubee. jiraanne. Mubaarak. Nama fuudhii kana jedha. Alhamdulillah lubbuun koo. Atumti nuu fayyiti natsaa nuu ta'i sitti fuuna dhugaa. Mubaarak. Iffuuta. Wayyee. Wallaahi wabillahi harargee Muniira furuu ana carraa baannaan kennaaf ergaa waan dabarfattu qabdu natti shawaa fakkaata. fuutee yaa wayila harargee furuu baannaan na caqasi. Turkii maal goota Turkii wannummaan ati gootu hin jirtu naasirraa mas ta'ee deem inshaallah wallaahi obboleessa koo qaalii kabajamaa. Muniiraan koo galatoom. Puucharii Wallaahi sana irra wallaahi. taa'i maalo. Teessoo sana irra taa'i maalo. Si haa oofani. Sireerra ciisuu koo qoy sireerra ciisuu koo barbaaddan miti sireerra sinii Ciisi ciiseera. ciisi poostii godhannaa ciisi nu gaya nu gaya. Ciisee Lubbuu wallaahi oof makiinaa seen wannoo isa gubbaa taa'e siin haa oofan takka. Eeyyee Tiji achirra taa'i maalo. Achirra si haa Maaloo oofani. mubee anu Gaarii baay'ee. gaarii sana irra Mubee taa'i. koo kan sii du'u kan sii du'u lubbuu kan sii du'u erga. Maala ta'e irra garaan na dhukkubee. Mubaarak nuti warri iyyu kun nuti warri waa iyyu kun beektee warri akka anaa warra akka boolaa baale kun warra saantima kan nuu miti warra warra kannee iyyisi warri waa kannee kun iyyuu beekta subhaanallah wallaahi. Muniiraan koo galatoom ati hin beekta bar Warri lubbuu. waa kanneen iyyuu beektee warri akka kiyyaa warri akka boonaa baale kun warra sumuun hin kannine ni beektaami. Lubbuu koo zanaaji rabbi sirraa haa massa'u wallaahi. Warri waa Oromoon kenneen osoo sanii ol sii kannite haqatti qabda haqa nu qabda haqa guddaa dhageessee haqa Nu guddaa. bohaarsite har'a ammaa nu bohaar na bohaarsite sammuu koo na bohaarsite namuu beeku dhugaa rabbi rabbi ammallee Wallaahi. umurii si dheeresse fuula kee ifaa akkanatti gammaddu kana rabbi na haa agarsiisu ammallee akkanumatti itti si haafuuf akkanumatti itti haafuuf dhugaa Fayyeeraan. rabbi. Nuti akka Fayyeeraan. ijoollee harargeetti waan sii kan dhagaye waan bikka bu'ee ijoollee harargeedha dabaliin osoo kabiraallee sii kan nu qochaatu mucaan tokkichi gaafattii lubbuu nu bitte Somaalee keessa Biyya sanuu nu galatoomi ga'ee nurraa hafa. qashtii nama. Nu galatoomi I love you Muniira. mucucuk Muniira. I love you Mucucuq anis wallahi wallaa galatoomi Muniira. qashtii namaa. Dullattii dullattii yoo taatu naa barbaaddee harargee keessaa tokko naa kennita. Muniira. Arra just no amma amma Ah, na nyaatu jee bakka. amma Sa'a 11 keessaa fuudhiti fataa jee. amma Taan naa bibi boraafadhu taan uf jala kaayiti. Fata hamma jiran jirti. Ishiishe nama baxala akka keetii kana jimma dhagaye akka Oromootti nama akka keetii kana qabaachuun bara hayi maal taate mucaa. Ati gargaarsaa si yoo taate Oromoon qoftiin si hin kennine sabaa sablammii guutuu si gargaare. Obboleessa sabaa sablammii Aboo jedhu. Munira Munira dhageeffadhu ila Munira haadha Taate. siinqee wal kaba wal kabanya walaa kabanya. Boonaa malee sumuni takka keessa qabaannaan gaafadhu anaa si kanna. Riyaala takka sun mubaarak kan dhibee qabaannaan faftuuraa natti ergaa si kanna. Gurbaan kun ni deema taanaan Turkii ni deema dhageeffadhu ni deema taanaan Turkii ni Boonaa deema. maalee silaa kitti qaruu taa'i. Biyya galchi Fayyee ba. dhageeffadha. Duuba fayyee maal godha? Fayyee jira Turkii maal godha? Turkii maal godha garaa Qalbii keenya? kee nootti Re'ee qaluu deema moo Turkii re'ee qaluu deema moo Deemuu qaba deemuu qaba. gogi go bakka isaa deeme ati. Boona qabsoon keenya garagalte abboo maal jetta? Qabsoon Boona keenya simiti. garagalte. Boona simiti gosiin keetii 100 yoo dhufee salfiitti gale Turkiyaan deemu hin jiru. Hin deemu Maal hin deemu. deemtaan jammar gogdu sini xoosii ta'e Turkii fuuttee haa baddu. Laal Turkii illee ta'e bashannanaa dhaqi lamiis fa'aa hojii suuraa kan nu ergi Shaarukaan fa'aa hojii. Utaa jee irraa jee. Godhe jara keenya wallaahi waan namichi kun nu godhe bar wallaahi ni deemtu hin deemte hin deemu taanaan dirqittiin fayyaa isaa fidanii achi deessanii qalanii nu garsiisuudha malee deemtu dirqittiin deemtu mubaarak dhugaa jechuudha. Akkas malee wallaahi gara Dirqama deemuu qaba. fayyaa isaa Maali isuma kana dirqama? isuma gartee tiruun abaaboo fakka abaaboo fakkaattu kana isuma kana dirqi geessanii qalanii nu Tiruu garsiisu. lama Kana qabaa malee tokko warri sana gadi hin boonaa deemu wallaahi. maalee yaa boona tiruu lama qaba mubaarak takka siifaa kennu yoo rakkoo tiruu qabaatte habiibii laman qaba jee kunooyi kan nama lamaan qabdan tokko siifaa kennu yoo rakkoo tiruu qabaatte. Dhaggeeffadhaa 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 Kan nama lamaa qabdaa. dhaggeeffadhaa. Mubee mubee dhufuuf hin deema elepoortiin na eegi. Guyyaa Dhaggeeffadhaa. TV ni maqaa isaanii. Ibshi. Sarpiraayizii hojii jira dhaggeeffadhaa. Sarpiraayizii dhaggeeffattanu Ni dhaggeeffanna. Ayyee. amma intilaan koo kun gastiin koo kun dukkanaa'ee turre. Dukkanaa'ee ture. Dukkanaa'ee ture. Wallaahi wa billaahi. Barii 200,000 sii galchaa jira akkaawuntii kee irra ilaali naan jedhame ka'e. Abboo abboo ammallee abdaara Itoophiyaa kiisii kiisii isaa qirqisitee kiisii isaa abboo ammallee Aboon irraa hojii beekan daro gubata irraa gubanni nu dabalame. Wallaahi gubata irraa gubanni nu dabalame. Maaliif ammallee abdaara Itoophiyaa kiisii isii qirqisitee keessaa si haa gingishitu mubee. Boonaa Ammallee abdaara Itoophiyaa kiisii qirqisitee kiisii isaa qirqisitee keessaa si haa arraangaftu waan qaban hunda ammallee sittaa roobu Amma sittaa waa roobu. tokko sitti hima boona. Waa tokko sitti hima boonaa koo. Ani si as kafa'uu hin barbaadu. Kaleessa sagalee naa taateetta galatoomii mooditara koo naa deebisii. Wanta sitti himaa inni waa qalamuu barbaadde miti. Hoolaa tokko biteen gidduu kana dhaqee miskiinota qalee deekoo jechuudha bakka koo. Hoolaa coomaa amma kooti kiiloo koo ga'u. Kiiloo koo of mazzanee hoolichas mazzanee sii ciibsee sii qalee dhiiga sii buusa. Soorii ishee biraata. Rabba shi Qalbiin akkasii jiru ilaa dhageeffadhu Mubaarak. Ani kana si jalaa fudhataa hin jiru. Kaleessa dhageeffadhu. Amma akka Ani qalama dhaqee Turkii. tiruu fuula Yommuu kee irratti dirqama argaa jirra. Turkiitti waa Tiruu qalamu abaaboo qabatte hoolaa fakkaattu Turkiin qala dhugaadha. dhaqee. Hin qalamu hin qalamu. Adawwiin tiyaa qalamtu. Adawwiin tiyaa qalamtu.